Yeroo san na sodaatu turan. Akka an biyyatti hin galle jaarsota natti ergan. Dhufuu dura, isaan achi dhufuu dura, akka an biyyatti hin galle akka nafu. Waanuma biyya dhufee aangoo irraa fudhatu itti fakkaatu ture. Akkan aangoo irra isaanillee hin barbaanne. Akkan isaanii tumsuu heetu. Hubachiisuun qaba laaptooppii keessan kenne. I was disarming qabsoo qeerroof illee symbolically kan hin barbaade. Qabsoofni as geenye amma jara aangoo irra dhufe kana jeequrra, tasgabbii isaan dhabsiisurra, mee yeroo kenninee fi hamma dandeenyetti kabnee qaqqabne qaawwa isaanii cuccufnee haa deemnu. Symbolically sodaa naasuu yeroo san abiifaa keessa jiran keessaa baasuufin bifa sanii itti kenne. Lammaan nama galaa taate Oromoodhaaf. Hin gaabbu. Kitaaba keessaa kan hin jiru tokko, Lammaa deeggaruu hojjetu hin gaabbu. Akka Oromoon barbaade dhumarra godhuu baatus, sirna kana wajjin taa'ee Oromoo ajjeesuun, sabaaf sablammiidhaan walitti naquun, Oromoo qaaneessuu didduudhaan keessa bahuu isaatiif wanni hin gaabbu. Namni baay'ee maaliif hin gaabbu jedha. Wanni hin gaabbine keessaa tokko gurbaa san. He is a good human being and he is a good Oromo, a good Ethiopian. Hin beeku, gaafa nama akkasitti deeggaru san ani akka namni jedhu Lammaan beekuun ture. Dhugaa hariiroo hin qabnu turre. Yeroo takka lama waasofnedha. Har'as taanaan namoonni baay'een of course maal callisee jedhanii miti. Saba miidhurra akaakayyuun kiyya tokko maal jedha? Waa tolchuu dadhabde waa balleessurraa of qusachuu danda'uun waan gaariidha. Karaan irra deemamaa jiru qileetti nu galchee akka jiru, balaa hamaa keessa biyya galchee akka jiru amanuu gaafata. Dongorri guddaan nuti warra siyaasaati. Ololli qaama siyaasaati. Siyaasa keessatti wanti hamaan olola ofiitti amanuudha. Hoggansi siyaasaa tokko propagaandaa ofitti amanuu eegallaani ofis biyyas kasaarsa. Ethiopia is not on the right path. It's on the path to disaster. Abiyyii fi jarri isa bira jiru kan amananii fudhachuu danda'uu qaban. Ijoolleen hedduun isaanii qabsaa'ota mirgaati bar. Marroon fa'aa waggaa 20, Abiy dura waggaa 20 qabsoo keessa turan. Zammana Kaasee fa'aa Eertiraa turan. At a minimum they know what they stand for. Karaa tarsiimoo isaan hordofan irratti waliigaluu dhabna malee, ilaalcha isaan qaban irratti waliigaluu dhabna malee, biyyi akka diigamtu fedhii hin qaban. Onne I can speak with confidence, ijoollee kana nan beeka, ijoollee kana. Wal falmaa turre, wal beeyna, wal loluu dandeenya. Ultimately garuu haala amma biyyi keessa jirtuun nagaa ala falli biraa hin jiru jedhanii tamanu.